kam jettan daawwattoota keenya ani maqaan koo Amaanu'eel Tasfaa'een jedhama. Ganda Daakkaanu'eel keetto jedhaa misooma ganda kanaati. Guyyaa irraa akkaataa itti sanyii shunkurtaa qopheessan madabarratti shunkurtaa jallisii diimaa akkaataatti qopheessan maatii obbo Eezii Dabbaa duraa fi maatiin isaanii haadha warraa isaanii wajjin akkaataa isaaniitti hojjetan waliin ilaallaa na hordofa. Ashamaa akkam jirtu? Ashamaa. Akkam nagaalaa baroo jirtu? Nagaalaa. Nagaalaa akkam? Jirra. Tole egaa guyyaa irraa kana akkaataatti madaba shunkurtaa qopheessan akkaataatti qopheessinu nu affeeruu keessanii fi asumaan immoo beellama keenya kabajanii asitti argamuu keessanii guddaa galatoomaan isiniin jedha. Beellama keenya nu dhaabdee dhufuudhaa fi galatoomaa. Tole egaa akkuma isin argaa jiru madaba shunkurtaa kana qopheessuudhaaf isin lamaan keessanuu asitti argamtaniittu. Wantoota madaba shunkurtaa kana qopheessuudhaaf nu barbaachisan maal fa'adha? Madaba shunkurtaa lafa shunkurtaa diimaa kana dhaabbachuudhaaf lafa qoonfarree lafa bulleeffachuu qabna. Inni biraas sanyii shunkurtaa diimaa qopheeffachuu qabna. Xaa'oo kan keenyas kan akka madaabaraa qopheeffachuu qabna. Yuuriyaas qopheeffachuu qabna. Tole egaa gaariidha waan isin naaf kaafsanii madaba shunkurtaa diimaa qopheeffachuudhaaf wantoonni nu barbaachisan meeshaaleen nu barbaachisan maal fa'adha? Meeshaaleen madaba kana kaafachuu irratti nu barbaachisu akaafaa nu barbaachisa, zaaffaa nu barbaachisa, sibaakoo nu barbaachisa, shikaala nu barbaachisa, reekii nu barbaachisa, huuba irratti hafna, daasii irratti kaafna, bisaan maxaccaa nu barbaachisa. Meeshaan keenya inni itti aanu metira. Metirri wanti nu barbaachisee fi dheerina madabii keenyaatiif bal'ina isaa ittiin safaradhnee safarachuudhaaf nu barbaachisa. Tole egaa meeshaalee madaba shunkurtaa diimaa qopheessuudhaaf nu barbaachisan haala kanaan natti himuun keessan baay'ee namatti tola. Inni biraa madaba keenya kana qopheessuudhaaf wantoonni nu barbaachisan maal inni eenyuun gaafadhu isiniin keessa? Abayyaziid isin deebistu moo an deebisa? Annan deebisa. Sanyii shunkurtii madaba tokkoo fi giraama 50 nu barbaachisa. Inni biraas xaa'oo kiloo giraama 1.5 nu barbaachisa. Yuuriyaa 0.75 nu barbaachisa. Madaba keenya qopheessuu duratti yeroo madaba qopheeffachuu jennu bakka bisaan ga'an jirutti qopheeffachuu qabna madaba keenya. Amma immoo haala kamiin madaba sana qopheessuu akka dandeenyu natti hima? Gaafii baay'eessa nu gaafatte Amaanu'eel. Lafti kan keenya madabni kan keenya yeroo ka'u bahaa fi dhiyaatti ka'ee ka'a. Akka ganamaa fi galgala bakka aduu argatutti. Kanaaf dheerinni isaa immoo 10 meetira. Garaan isaa 1.5 cm ta'uu qaba. Inni biraas
fi madanni kenya geddunsa santimetira shantama tau qaba. Kenya la farra ol kayinisa sentimetira diddama ta uqab. Ani madaba Kenya kaso duwar lega madaba kesan hala barida tin ka fatanitu amammo madaba ratta kakamin sarara kesan ba facho kalande san me na agar sisu dandesu akuma tijette madaba kan kenya ka fannira madaba ratti sarara santi kudan kudaniti baabne jinna. Hala barida ta'een madaba kaafattan irratti sarara baafattanit amma sanyii facaasuudhaaf immoo kana booda maal gootu gadi fageenya sarara keenya santimetira 10 yuriyaa fi xaawo wal magne keessatti buufne biyyoo irratti deebifne booda sanyii kan keenya irra buufne biyyoo irra deebifne. Tole haluma amma jettaniin xaawoo fi sanyii keessan mee facaasaatiin agarsiisa.
mali akanamiti akanamiti mal malo jeta mare akakana angodamu ngodam mare erga sarara ba fattani sarara ke samba fattani sarara basu mali barbaachi se faidan sarara yalqaba erga tawo ke san bu fattani bodde sanyin sun akani dake da kallati dan tawar gatu sarara kenyan fayadamu qam kan akka gotan kunamma sarari sanyin sun ifi tawon su wal argatan jiru wacu akakanat mali fi kanin faidan tawo akata sanyin sun itti guddachu dandawu nyata dabalata ta e sanyi sana wan fayadu kallati majalqaba sanyi tawo sana bustanin irade bitani sanyi erga buftani sana amboda akuma silati akani wal argachu dandawu kallati dan biyo sana irade bistochu kunimmo kanin fayadu fi lamfa omisha famituma kenya dabaluraf kana males araman akka aramatu wajulam nufaya daachu innakun sararatu am bikilejiruf bikilansu ille akanni guddina sirri guddatu nufaya daachu isa kana fa ali ufisa isa yoki nakatan biyoni radebisan akuma jalqaba taawo sanara biyo debisaniti qubala man akka kana atira debistu wachu ifama ga ati akuma tinu njette amma debineti yi qubala man biyo itti debineti yi uwimna ega madaba kafattani hala kanan sanyi ke sanis taos facaftani tu sararaba fattani rat facaftani jirtu baaye nemati tola kanattan semmo kanjiru enyutu natti agarsi sudanda anata sitta agarsi citahu da uba asrafane bishan itnaqo kolega madaba kenya hala kana ngope fannera garu faidan hatimana fi yokinimo faidan hatimana fa bamana wajino jechu mali dame enyun na trimu sinkesa hatimana fi bamana wolin ojetun sa faida gudda qaba tokko yaro kusata lama fa samu akan dadamne goda wontibira wontini wajemu akan tiga fatamma wontini wonkani wontibira inni biraammo qabeenya nu qabnu sanarratti walqixa akka nu murteessinu nu taasisa. Kanaafu faatimanaa fi baammanaa waliin hojjechuun faayidaa guddaa nu qaba. Egaa haalli isin shunkurtaa diimaa kanatti oomishaa jirtanii baay'ee gaariidha. Shunkurtaa kana gabaaf dhiyeessuu qofamoo nyaataafillee hin fayyadamtu? Egaa shunkurtaa diimaa kana kan nu oomishnu gabaafis nyaataafis nu oomishna. Ega nyaataaf yeroo jettan waan akkam akkamiitiif fayyadamtu? Egaa shunkurtaa diimaa kana kan nuti fayyadamnu ittoo waan hundatti fayyadamna. Shiroo hojjechuudhaaf shunkurtaa diimaa nu barbaachisa. Buuphaa hojjetachuudhaafillee shunkurtaa diimaa nu barbaachisa. Thank you.
ammo raafoo hojjechuudhaaf shunkurtaa diimaa nu barbaachisa. Walumaa gala shunkurtaa diimaa nu barbaachisa ittoo hojjetachuudhaaf. Egaa daawwattoota keenyaa shunkurtaa diimaan faayidaawwan adda addaa qaba. Isaanis albuudotaa fi elementoota adda addaa waan of keessaa qabuuf isinis nyaata fayyadamtan guyyaa guyyaa keessatti akkuma maatii obbo Abayyaziid Abbaa Duraa nyaata keessan keessatti shunkurtaawwan adda garaa akkasiin fayyadamtaniif ergaa guddaa isiniif dhaamna.